Baay'ee man si jaaladha shi lubbuu koo. Haa ta'u mee. Deemaa. Deemaa deemaa deemaa. Tole hin deemna garuu maal ishee dhungachuu dandeessaa amatis rakkoo hin qabu. Naga dhungadhu nagaatti dhaame. Biyyaa kun dhungadha. Hin qosimni. Deemaa. Hin deemna. Seena deema. Dhungattee nagaatti hin dhaamsu Boorsaa dagoo. koo. Oo kunoo boorsa. Dagoo. Oo. Ciao. Ciao jedha. Si seenaa. Ana biratti kama haadha isheen as uffattee uffatee dhungattee isheen jaalallee koo isheen bara meeqa jaaladhee. Haadha ishee dhungate ani an biraa abbaa barbaadde kee tarreessee durba 8 9 10 nama tarreessee jaallachuu danda'uudha anna waan ta'een eenyu abbaan barbaadde ishee dhuftee. Sodaatiin si jiran waa tokko sodaan barbaachisu ba. Hey! Maalli mooraa namaa banuun hin jiru hin jedhe mana biyya kana keessatti. Mooraa namaa basanii deemeen dhufe miti dadhabee namni hojii hojiirra oolee dhufe miti. Boona! Boona jaalallee seenaa. Maal taate? Akkam jirta fayyaa keedha? Eessa oolte iyyuu? Maal waldaan oole. Asii seenaa seenaa kee jaallataati. Seenaan si jaallatee si jedhe mani seenaa hodhiistee maal taate eenyu ana meesii dhiisee jiraataa hin jira mee ati. Seenaa dhiistee hin jiraata mun jiraata kana booda seenaa. Eessa oolteeti na dhokatteeti? Maal si dhokatiiti maal gaafataati warra mana kiraa kana naa waaman matitti haasaa dheengadda birii balabsi daballee maal naan jedhen. Ishaa Kottu kottu mana kiraa keessaa nu aarisiista ishaa. Reefuu dhufnee sitti galle. Nan beekan achi. Si beeka dhugaa waaqayyo si beekaati. Ani nama diishii hojjetudha mani diishii nama hojjetaa oolu. Anoo- Oroora noolaa mana kee keessa balama sibsi dabala maal maal. Ishaa ishaa. Eenyummaa koo beektu. Ishaa ishaa reefuu dhufnee mana kanatti gallaa. Ji'a tokko hin caalle mirga dhufnee as galle. Maarreen jaa kaffaleerani. Eh, maal laree? Kan barbaade koottini haasaa turri walaloon dubbisa jiru. Lakkii lakkii turi. Walaloo walaleessa sammuu koo keessa as naabaa. Dagoo! Keessa oo. Na dhaga'i. Naabaa si naanati anarra taati. Ati seeraan ni jaallatte inni kun jechuudha. Kottaa waan dhaggeeffadhaa yoo waan sirriitti Ishaa waan. mooraa kana hin jeeqin as keessaa nu Seeraan aarisiista. ni jaallatti jettee. Eh, na jaallatti. Dhugaa Dhugaa waaqa na jaallatti. Na jaallatti. Eh, na duuti. Ol gali. Lakkii nu aarisiista. Seeraan na jaallatti jedhee inni. Ishaa maal taateeti? Ibsaan sitti fakkaata yoo kana natti baattee baatamoo ati Ani- maal na gochuu fedhan? Hojiirraan oole akka keen dhugaa oole minen. Hojiirraan oole. Kottu ol Maal gali. dhuguun hojii seeraaf amma maalli kana sina namatti hamba. Dhiisii hojii koo Silaa keessa jechuudhaaf yeroo ati kana fudhachuu dhuftu seeraan maal gootee sitti fakkaate. Naa dhooko. Kottu ol gali. Ol gali. Asii dha. Asii. As jirtaayi. Asan jira. Taa'umsan biradha. Hin teessa gaa. Inni jedhu sitti hin argamu ni. Maal hojjetaa? Seenaa Taaddasaa Birruu dubbista gaa. Maal ati sa'aatii 3 sa'aatii 4 dura Taaddasaa fa'aa turte batu. Namichuma kana turte batu. Ani immoo yoom? Sa'aatii 3 dura. Himmi nyaani. Haraqittiidha. Bara meeqaa dhiisee dhugee? Baay'ee dhugaa. Baay'ee. Akkas na godha. Baay'ee haasaa oolte yaa. Maal Waan dubbataa oolte yaadatta. Maal ammas akkas see ciise maal godheen Taaddasaa Birruu ta'een isa? Warra mana kiraayii kana naa ba'a. Anatti 200 dabaltaa. Ani hin jenne. Nuuni reefu ji'a tokko iyyuu hin teenye as keessa. Warra mana garasii Mana gara- warra nu ari'e 200tti daballaa sabaa hin ta'e asitti dhufe. Lafarra gangalataa malee jettani kolfaa. Innaa Lagaanii dhufe. Maal jechuudha? Nan du'e. Inni asiis nan ari'ame. Akka carraallee waan mana iyyuu jira miti. Garuu jechuudha dhugaa. Itti Warri garasii 200 jedhanii ani san hin dubbanne misa aareen ture. Eh? 200tti daballaan isa dhiisne manicha. Isa achi asitti baate mati. Dubbadhee man ture. Anoo dubbadhee rayyuun seena. Kanammoo argitee taati. Kan argitee Maal kanammoo mee yogguu irra bu'ee ati. Dhiisate. Dhageeffadhu. Kan argitee taati. Argitee taati. Yoom sitti kenne. Maal goota? Seenaa sirriitti akkana agarre qaba. Lakki. Garuu yeroo manaa ba'u yeroo harki koo inni dura akkas natti ulfaatu yeroo inni narraa salphatu akka ati narraa baafatte bagumayyuu baafatte. Amma seenaan kun haa bitutti ta'ee ta'e. Maali seenaati natti godhe Maarree kennaa ishee amma too fudhees anuma kotaa jechuudha. Seenoon naa bitee niire. Seeratti agartee naa rakkina qabu. Silayyuu na gaafatee turte. Maal? Eessa dhaqattee sana harka godhe manatti inni seenoo manuma jiran jedheen. Argiteetta ammoo? Maal taatati? Maal sila nagarre nagarre dhugaa. Lakki dhugaa. Maali jechuun koo? Dhiisi sila. Sa'aatii 3 dura maal jette turte maal jettee turte beektaa? Meetii maalo maalo waa'ee mee waa'ee seenaa afaanatti kaasaa turte waan baay'ee haasaa turte yaadattu garuu. Dhiisime isa dhiisime. Amma garuu qosaa keessaa gaafa baanu maa inni guyyaadhaan dhugaatis dhuskiisu. Tu Natti haasa'in siin jedhaara. Barakiina na dhuskiisan nanarra ta'e. Maaltu ta'e? Maaltu ta'e? Waayyoo anoo. Amma mee sababii keen ammatu mana kiraayii kana keessaas baane. Mana kiraayii kan biraa barbaadu. Amma akka inni nama rakkisu hin beektu. Barbaadaa warra geenyu. Maal ta'a? Qoosiin qoosaan jiru. Maal maal haasaa artati namicha tokkotu hojii na hojjechiisee qarshii konaan laafin hafe. Dhiisii hojjetaa oole. Kanaaf fudhattee dhuddaka. Innis na aarse baay'ee na aarseen. Ishee. Na aarsee deebi'ee immoo dhaqee meetii fi kiyyaa wajjin arge. Na biratti dhungate. Inni uddeega. Inni qabuun ture. Anoo beeku iyyuudha. Dhiisuyyuu barbaadeen ture garuu meesa dhiisee nama maal naa hojjame yookiin isaan biyya kanaati ba'uu qabu wal fudhatanii yookiin inni ba'uu qaba yookiin wal dhiisuu qaban nagaa ta'ee jiraachuu. Jettani. Maaliif egaa? Isheenoo isa jaallatti. Atoo ishee jaallatti jechuun isheen jaalallee qabdu maalti sidhaa kan Maalitti hin beekan jalqaba akka jalqaba utuu nutti himame ta'e jalqabuma jalqabuma gaafuma jalqabu utuu nutti himame ta'e kun dubtuun nuuf. Amma immoo argitee na biratti dhungatette miti. Kanarra akka inni maal godhu barbaaddere qabdi baqa mirkaneeffatteetta miti. Yoo dhiiste hoo. Amma sadiisiiti. Yeroon ciisee rafullee mee ammati. Akkasumaan dhufe akkasumaan amma akkasumaan na ciibsite akkasumaan ka'uun qaba. Namni dhugee dhufe kabajamuu hin qabu. Kana kabajamne mee amma mooraa kana keessa akka nun har'a bullu har'a argita kabaja isaa. Mana hin jiran hin jenne ati. Jechuun- Amma silaafuu garraamummaan kooti hoomaan taanu yaaddeen. Ani egaa waa'ee dhugaatii kana irratti dhugaa wanta asirratti argee hin beeknedha. Baay'ee mana qoraa ture jechuudha. Naa otuu wanta kana gabaabsite immoo gaarii. Waa'ee meetiis immoo meetiin jaalallee qabdi bakka beekta miti. Dur 100% keessaa 100 jaalatta taanaan gara 50tti gadi fidi. Ofii makee miidhamta. Waa'ee dhugaatii kanaa dhiis. Waa'ee arguu taanaan immoo jechuudha. Kiyyaaf meetii ani wal biratti argeera. Yoo. Sila miilli isheen dhukkubaayyuu. Miila maalii dhukkuba miila fayyaanan fuuldura fudhatee akkas adeemaa sokka miti. Maal eessaa dhoonaa dhukkubettee naan qabeen iddoo kiyyaa geesseef naan immoo kiyyaa fayyifate taaga. Fayyifata maal gaafa fayyifachuu danda'an waan taatee fayyina. Kanaafiyyuu isatti argitanis argeera waan na ta'eefi irraa fagaadhu. Dhugaatii kana immoo dhiisi. Maalumaafiyyuu Seenaan utuu dhiira tokko wajjin agarte maal goote? Bakka dhaabnan dhiisoo ani immoo. Eenyu? Isheeti. Situ. Taanaan immoo ariifiidha. Lakkii obsuu hin danda'a Natti garuu. tola, wanta kanatti tolu. Innis taane hoo ishee dhiira wajjin agarta. Jechuun gaa haaluma isaa irratti hundaa'a. Haaluma isaa irratti hundootee Haala garuu isaa amma irratti hundaa'a. kaateetu isheen dhiira duukaa deemtu maal maal agarteeti hin dhiista. Ati ati hin dhiista. Dhiisaan dhiisu hin jedhu ammanii. Haala isaa irratti Haala isaa irratti hundaa'a. Akkaataa itti amma tukaa tokko si argee dhungateeti numa dhiista. Maa gaatee walitti jaalallee gara. Isa yootuu si duukaa taate isheen kun duukaa yoo hin jirtu. Si duukaa taateetu isheen dhungattoo agartee dhiirri dhungattoo agartee. Nan dhiisa. Bakarra. Harre. Inni dhiistaa jechuudha. Bakaree si dubbistanii waa'ee bakaree. Torgaa gadhiisi. Walumaa galatti Dubbisuu adeemu. waan gootota as keessaa cimaadha. Innaa malumaafuu seen meetoon naa bilbilii sin argaa sin jetteetti. Yoo. Ani hin beeku sila kan akka sedhiitti naa himii naan jette yeroo iddoo kiyyaa ishee geesse jechuudha. Innaa Otoo. gooftaa koo gadhiisi. Nan dubbisa. Amma ogaa nan dubbisa. Dandeettani? Karaa rabna amma na kan rafu. Maal ani maalitti irra faree seensa. Jalqabuma irraa immoo reefuu kaatamu fuuluma jalqabaa irra ta'a seenaan Birgaadeer Jeneraal Taaddasaa Birruu. Dhagoo maal gochaa jirta? Waa'ee dhugaatii haasa'an turreenu. Yoom sagalee isaa sobaate. Lakki sarraa sitti haasa'aara malee maal gochaa jirta kun? Gadhiisime. Dhugaan jiru maal gochaa hin jiraadhe. Maal jennee haasa'aa turree? Maalin jedheen dhugoodheera. Maal si fayyada gaama kun? Si miidhaam keessa kee miidhaam kun? Dhugaa? Dhugaa waaqa. Naannaa miidhu maal taaree amma meetiin miite caalaa nan miidhu. Haa, Kanaafuu meetiin si miite irratti kanaanii ammas itti dabaltee of miidhaa jirta jechuudha. Akkan of miidhaan jiru gaariidhaan kun. Oo yaali. Lakki gooftaa kun hin barbaadu. Ah. Galatoomi dhugaa. Baay'ee gaariidha. Dhiisi kaan dhugiinii. Maaliif hin dhugu? Maal si fayyada amma meeskii? Amma kuni maal si kana dhuddee maal goota gaa? Maaltu si Baay'ee na si dabala? fayyada. Sammuun koo nagaa argataa, keessi koo nagaa argataa. Waama tokko hin yaadda'u. Waama tokko hin sodaadhu. Araqee kana dhuddee miti? Nagaa mate araqee miti kun. Jiiniidha. Araqee araqee sicha durii nagaa daawwattanii nama seetetti jiiniidha hin laaltu. Firri isaa amma isaa fidde mate. Kwaalitiidha. Maal eenyu fedhan diishii qorqoorroo naannaa oola seetetti. Kaleessa qarshii si gaafannaan hin qabu naan hin jenne. Amma immoo hin godhadhe kaa maal goota. Irraa waaqayyoo na dhagayeeti. Na dhagayi. Qoy dhiisi meeti maal keessa hin bahin ati dhugaa. Yoo barbaadde dhuguu barbaadde ta'e immoo siin kenna. Barbaadu. Harkaa fuutee sokkuuf Lakki hin immoo barbaadu yaali. dhugaa. Isa otoo hin taane dhugaatiin kun si miidha waan ta'eef dhiisi sitti meera la dhugaa. Tole. Dhalaa kanas immoo na aarsiteetti hin ta'etti. Ah. Na aarsiteetti. Oh Maaliif? oh. Fudhadhu. Maal isaan seenaa? Maal dura godhee si Narraa aarsite? fudhe dhugaa, narraa. Maali sii bitti isheen rakkoo hin qabu. Fidi gaati immoo sana. Gadhiis ba seenaa naasee. Dhugaa sitti hin kennu narraa deemi. Nagaan argadhu jechuudhaan gaafa kana dhufu waa tokko yaaddoo waa tokko sammuu koo keessa hin dhufu. Waa'ee kee yaadu, waa'ee seenaa yaadu, waa'ee meetii yaadu, waa'ee kiyyaa yaadu, Ati kana waa'ee koos yaadu. kana kana dhuguufidhaan nati na dhokkataartu nati na baqataartu manatti sin argu bakkee keessatti sin argu akka durii wajjiraan hin bashannan. Amma araqee kanaaf jettee anaaf yeroo dhabde ka. Araqee kana filatte ka amma. Araqeen jedhii yeroon si dhabe sin qabu. Dabalatee immoo kuni bashannansiisuu guddaa naa kennaa jira. Akkasi. Eh, Ishee sammuu akka inni kun anarraa si caalee sin bartaati. Maal sin jedheen ture meetiin si barbaaddii iddoo ishee deemsiin hin jenne. Maal taa'ee na barbaadde? Kanaaf maaf hin deemtu ishee maaf Maal ishee si asiin barbaadde bartee beektaa? hojii dhattini kunoo taa'ee eegaan jira gaafa isheen dhuftu maaf na barbaaddeen jira. Na haasofsiisa waan isheen barbaadde. Maal ta'a yoo seenaan mana jiraatte? Seenaan mana jiraatte maal ta'a? Rakkoo maalii qaba seenaan? Seenaan jaalallee qoramitoo? Nama ormaa maali? Maarree jaalallee kee bukkee maaf hin dhaqan? Maan hojjeta? Akkasi maama fedheefiyyuu Kanayyuu ammatti meen ittiin kennaa harkaa fudhoo barbaadde. Isa onnoo rakkoo hin qabu waan fedheefiyyuu yeroo muraasa si ilaadhu. Yeroo muraasa kana keessatti wayii dhugaatii kanaa wayii nan na filadhu. Amma lafa dhimma kootiin na qabboleessa. Dhugaatii kana wayii nan na filadhu. Durati akka seenaan tu dhageesseeti barakiin dhugda. Buna. Meetishaa. Buna. Jirtu ka? Buna buna buna. Kiyya. Akkami? Nagaadha miti? Nagaadha ka. Ustaaz. Akkam? Nagaadha miti? Jirtu? Jirra kunoo.